miileenanis nuttaa dhufu tokko ta'es nuttaa dhufu taankii isaa qabaatu eeboo isaa qabaatu du'an sodaattu taanaani hundumti isaayyuu tokkumaa jechuudha. Kanaaf hin hiikkannu jennaan hin hiikkannu. Hin hiikkannumi hin hiikkannu mariif hin dhiyaatu jechuu kun. Osoo illee ta'e kaleessa hiikkanne irra ta'e irra tola dadhabne irraa addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhiibuu dadhabeera daa'ima Oromoo kichuu itti gabbaruurra harka kennate hiikkate agaluutu kaleessa jedhame ni wayyaa jechuudha. Har'a garuu sadarkaa itti geenye kanarratti itti daa'ima meeqa itti gabbarre egga hiriyyoonni keenya meeqaan meeqa nu biraatii kufanii lafeen isaanii boolla meeqa keessatti ol guute riqicha nuu ta'ee irra ce'uu jalqabnee hiikkanna har'a mitii jechuu hiikkachuun har'a humna taateetta kana gidduu dabarsuu hin dandeessu diina. Yaamne itti laannaa re'amu yaamne itti laannaa hiikkachuu ka beeknu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'uun beeknu aadaa waraana bilisummaa Oromoon. Galaanaa irra dhangalaanaami bakka jirtutti hin dabarsiinii jechuudha. Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeemna. Boru waraana bilisummaa Oromoo miti ka'aa jiru yoo siin jedhani ni fudhattaa? Waliin dhaabbannee gaafa diina lollu nun argine moo? Nun argine? Maracaan argine? Gaara keelloon beektu? Mukkii Qanfilloon beektu? Ashiin beektu? Suni waraanuma bilisummaa Oromoo amma ijaan argitu malee bakka biraarraan dhufne jechuudha. Inni kun wachuu fi iyyuu qofaatiin hin raawwatu. Wanti har'asitti wal waamnee fi yoo boru hin hiikkannu jechuu keenyaatiin diinni nutti dhukaasuu jalqabate beektaamee waan gootu qeerroo ani obee waan hin godhu hin beeka. Ati qeerroonis waan gootu beeka. Waan goonu immoo waliin goonaa jedha. Waan goonu immoo yeroo waliin goonu wanti walitti himnu komiinsi irraa qabeete sana hin fixanne tokko si yaamee tokko si teessisee ati bahii du'ii ati mana oolii ati akkas ta'ii guyyaa irraa akkas hin ta'ini guyyaa biroo akkas ta'ii sana fudhattu. Bulchaa ta'uu akkasii nama lubbuu keetiin taphatu ni fudhatta? Hin fudhattu miti? Namni tokko ati wareegamuu kee reeffa kee fuudhee miidiyaa irratti maxxansuutiin si hoogganuu hin danda'u. Hooggansa akkasiif hin jirtu jechuudha. Namatti hin sagadin, nama laaltees hin deemin, waan barbaaddu beeki. Anaan laaltee miti ka qabsoo irra jirtu. Waan barbaaddutu jira ka qabsoof si baate immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasee fi ol galchu roorro miti qeerroo. Roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu. Kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu ka hiriira nu baasu ka nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira. Kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate xollaa'in sin geesse huursuun sin geesse jennaan Oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fide walitti sin dagaagsee bakkoota adda addaa irraa kaa waliin deemne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa taage sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu teessoo wal jijjiira. Akkamittiin wal qindeessina? Akkamittiin injifanna? Akkamittiin bakka kamitti yoom wal yaamna? Isa hedduu mataa qabdaati. Diidaa nama laaleen nama birrii sirraa guuree miidiyaa banatee achirratti reeffa kee maxxansa
Nama dhugumaan naa yaadu sitti fakkaate har'a garuu ibidda keessatti si waliin hin dhaabbanne. Gowwummaan keenya kanaa jechuudha. Miti amma kaa namaa dha'uun barbaadu. Namni hedduun garuu akkasittiin harka keessaniin ibidda qabate. Abaloon akkasii ta'e jennee amma ka iyyitanii maraattantu jira. Namichatti maraatiin sirnaaf maraati. Namni nama qabsoon baabura. Ka yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Hedduun karaarraa harca'aa, hedduun karaarraa yaabbataa deema. Namni ati nama kiyya jettee adeemtuu Rabbi miti, Waaqa miti. Bakka tokko gahee nama ni jijjiirama. Gaafas immoo qabsoo jibbitamoo akkam goota. Nama laaltaniin deeminaan hin jedhu kanaaf jechuudha. Hubattanii hooggansi fagoo diida jiraachuu yookaan biyya alaa jiraachuutiin miti. Ibidda keessa dhaabatee nama ibidda keessa dhaabbatu lola lolchiisu hooggansa jechuudha. Yeroo ibidda harkaan qabatan waliin qabachuu. Yeroo gaddaa waliin gaddu, yeroo gammadaa waliin gammadu, yeroo beelaa waliin beela'u, yeroo dheebotaa waliin dheebotu. Rasaasa diinaa dhuftu jalqaba waliin qolachuu. Hooggansi si faana jiru sun du'a si oolchuu hin danda'u. Garuu immoo du'ee si agarsiisuu danda'a. Sinii gala bifa kanaan qabsoon keenya miilan akka ta'uu qabu. Fageenya irraa miti. Muuxannoo horanneerra. Muuxannoo itti du'ani jechuudha. Akkaataa itti du'an, akkaataa itti mololanii ajjeesan injifatanis baranneerra. Fagoorraa waa eegdu. Fagoorraa waa eegdu. Asuma jiraami. Waraanni bilisummaa Oromoo qawwee isaa hin hiikkatu. Namni itti hidhan jiru. Hiikkachuu diduu isaatiinis waan ta'u hin qabu. Bakka kanatti namni tolanuu kenne hin jiru jechuudha. Unoofsi asitti kan wallu qabe eeyyama eenyuuti? Eeyyama eenyuuti Oromoo? Eeyyama eenyuu miti. Humna keenya, injifannoo keenyatu asitti walitti nu qabee jechuudha. Soba tokko hin qabu kun. Namatu nuu hayyame miti. Kaleessa maa nurraan hiikkanne. Lolaan nurraa hiikkachuu dadhaban jennaan malaan nutti deemaa jiranii jechuudha. Malee isaa wanti barbaannu argamee miti. Sinii galee nu lolaa turaniini. Nu lolaa turaniini. Dadhabanii miti. Malaan nurraa hiikkachuufi jechuudha. Laannooree lama nan suufan jette jaartiin kun lubbii.